Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota OCM Tuubii, nageenyi keessan badhaadhaa, nuti nagaa jirra, alhamdulillah. Egaa guyyaa har'aas akkuma kana dura baratame odeeffannoowwan barbaachisoo ta'an hedduu qabadhee isin dhufee jira. Innis maalidha? Haala ijaarsa manaa irratti mana lukkii 75 tokko ijaaruuf jalqaba isaarraa kaasee hamma xumura mana haala amma argaa jirtan kanaan bareechifne itti galuu dandeenyutti qarshii meeqa nu gaafata waan jedhu, tokko tokko isaatiin meeshaalee akkam akkamii akka barbaachisu, qarshii hammam akka nu gaafatuu fi walumaa galatti jalqaba isaa irraa kaasee hamma dhumaatti qarshii hammamiin xumuruu dandeenya waan jedhu isin biraan gaha. Kanaaf warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kana dhuftan subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe godhaatii wantoota nuti yeroo yeroo asirraa gadhiifnu faana bu'aa, hordofaa, irraa fayyadamaa isiniin jira. Warroonni maatii keenya taatan share, like gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Waan hedduu akka asirraa fayyadamtan ammoo abdii qabna. Egaa akkuma jalqabaa irratti isinii kaase, guyyoota muraasa darban dura, guyyaa 2 dura jechaadha, mana luukii 65 bifa bareedaa ta'e tokkoon akkamitti ijaaruu akka dandeenyu, qarshii hammam akka nu gaafatu isin biraan gahee jira jechaadha. Kanaaf namoonni hedduun odeeffannoo san jaalattanii akka jirtan hedduu isin irraa hubadhee jira. Kanaaf kunis odeeffannoo baay'ee tokko barbaachisaa ta'ee fi yeroo dheeraa namoonni na gaafataa turtan irratti hundaa'uudhaan qabadhee isin dhufee jira jechaadha. Maaliif mana lukkii 75 jalqaba isaarraa kaafnee hamma xumuraa qarshii hammamiin geessuu akka dandeenyu mukaan jechaadha. Kana qofa osoo hin taane gaafiin dabalataa tokkos jira. Mana lukkii 75 kana dhakaa isaa waalikii isaa hidhuudhaaf qarshii hammam nu gaafata kan jiru na gaafattanii jirtan. Kanaaf kan kana fakkaata odeeffannoo hedduu qabadhee dhufee jira. Hammaan isin biraan gahutti viidiyoon gabaabaa waan ta'eef amma xumura viidiyoo keenyaa hordofaa, irraa fayyadamaa isiniin jira. Egaa akkuma jalqabaatti isiniin jedhe, manichi mana kana fakkaata, mana amma suuraa irratti argaa jirtan kana jechaadha. Odeeffannoon kun mana kana dura dalagamee xumuramee fi ofii keenyaatis gatii meeshaalee yeroo kana irra jiran yookaan immoo meeshaalee dabaluu isaa irra kan ka'e gatii yeroo kanaatiin kan isinii herreegame hojjetame jechaadha. Kanaaf hedduu tokko waan isin fayyadu. Egaa gatii kanaanii injinara kamis yoo hojjisiiftan gatii kana ol waan fiduu hin dandeenye jechaadha. Manni muka kana fakkaata. Jalqaba irratti muka mana kanaaf barbaachisu qarshii 46,000 qopheessuu dandeenya jechaadha. Kanaaf namoonni hedduun muka ofii keessanii itti fayyadamuu dandeettan jechuun muka kan hin binne jiraachuu dandeettan waan ta'eef, muka ofii keessanii kan ofii keessanii otoo hin binne kan itti fayyadamtu yoo ta'e, gatii mukaa kana keessaa hirriftanii waan achirraa hafeen herreeddanii argachuu dandeettan jechaadha. Odeeffannoon kun warroota mukas bittanii, dhakaasaa ta'u, wanta mana kanaaf barbaachisu hunda bittanii fi irra caala kan ilaallatu jechaadha. Kanaaf mukni mana kanaaf barbaachisu, muka jalqaba isaarraa kaasee hamma xumura mana kanaatiif mukni barbaachisu qarshii 46,000 bituu yookaan immoo qopheessuu ni dandeenya jecha, yookaan immoo qarshii 46,000 kana nu gaafata jechaadha. Itti aansuudhaan mana kana akkuma dhaabnee erga jennee booda, muka dhaabnee erga xumurree booda, hangamuu osoo hin turin lukti isaa waalikeen isaa hidhamuu qaba jechaadha. Waalikee hidhamuu ta'e, liishoo mana keessaa ta'e, balbala isaa irras afoo manichaa ta'e, walumaa galatti dhagaan mana kanaaf barbaachisu qarshii 8,000 nu gaafachuu danda'a jechaadha. Yeroo kanatti gatii yeroo kanaatiin quantity itti hojjetame jechaadha. Kanaaf qarshii 8,000n qopheessuu dandeenya jechaadha. Yookaan immoo qarshii 8,000 nu gaafachuu danda'a jechaadha. Itti aansuudhaan mana kana dhaabnee erga luka isaa yookaan waalikii isaa hiinee, keessa isaa liishoo galchinee booda dhoqqee dhoofna jechaadha. Dhoqqee dhahuudhaaf gara keessaatiin ta'e gara alaatiin, akkuma jalqaba irratti isinii kaasee, yeroo mana tokko hojjennu dhoqqee gara keessaatiin dhoofne, gara alaatiin dhoofne, gaafa ashawaatti uffifnu jidduu isaa shiboodhaan fayyadamuu qabna. Kanaaf ashawaan mana kanaaf barbaachisu qarshii 10,000 qopheessuu ni dandeenya jechaadha. Yookaan ammoo Sino Truckii lama, makiinaa diimaa lama qopheessine qopheessuu qarshii 10,000 nu gaafata jecha. Tokko isaa qarshii 5,000 ta'uu isaa gatii isaa isin biraan gahee jira. Egaa makiinaa lama yookaan immoo Sino Truckii lama qarshii 10,000 qopheessuu ni dandeenya jechaadha. Itti aansuudhaan eega mana kana ashawaa isaa garafni haala margaa jirtan kanarraan geenne, keessa isaa gypsumii galchuu nu barbaachisa. Seeraamikii isaas galchuu nu barbaachisa. Walumaa galatti mana kanaaf jechaadha. Ashawaan qarshii 10,000 ni gaha isiniin jedhee jira. Simmintoo mana kanaaf gahu qarshii 40,000 geessuu ni dandeenya jechaadha. Keessa isaa iddoo tokko tokkotti dhoqqeen yeroo manatti dhahamu simmintoo faana fayyadamanii, simmintoo hamma ta'e itti dabalanii itti dhahama jechaadha. Maaliif? Biyyi dhoqqeen suni akka irraa hin jinnee fi ni fayyada. Dabalataan ammoo bishaan roobaa akkuma salphatti akka keessa isaan seenne simmintoo hamma tokko itti fayyadamne cimina manaatiifis baay'ee tokko nu barbaachisa jechaadha. Kanaaf simmintoo dhoqqee faana fayyadamnu ta'ee, keessa mana liishoo fi alarratti akka amma argaa jirtan kanaan ashawaa rukutuu, walumaa galatti simmintoo qarshii 40,000 yoo qopheessine nu barbaade nu gaha jecha, yookaan immoo simmintoodhaaf qarshii 40,000 nu gaafata jecha. Itti aansuudhaan mana haala amma jirtan kanarraa erga geenne, keessa isaatti wantoonni hedduu kan ta'amantu jira. Fakkeenyaaf seeraamikii yeroo galchuu barbaanne mana kana guutuu mana kanaa irratti jechaadha, kaaree 144 keessi mana kana. Kaaree 144 kana qarshii yeroo kana ittiin gabaa irratti seeraamikiin jiruun yoo baay'ifnu qarshii 35,500 nu gaafachuu danda'a jechaadha, seeraamikii mana luukii 75 kanaaf. Itti aansuudhaan jiibsamii, koornisii jiibsamiin fayyadamna yoo ta'e, pilaastikii fayyadamuu dandeettan, jiibsamii fayyadamuu dandeettan. Jiibsamiidhaan quantityn kun akka hojjetame jechaadha. Yeroo kanatti qarshii 250n hojjisiisuu, diizaayina bareedaa ta'e hojjisiisuu dandeettan. Walumaa galatti qarshii 26,000n bituu yookaan immoo hojjisiisuu ni dandeettan jechaadha. Egaa kana goonee kaanee balbala mala irratti argaa jirtan kun sibiila sadarkaa tokkoffaa, lammaffatu jira, sadaffaanis jira. Sadarkaa tokkoffaadhaan quantityn kun kan isin hojjetame. Kanaaf balballi kun, manichi kun akka argaa jirtan kanatti keessa isaati kutaawwan sadii qaba jecha. Kutaa lamaa kan balbala qabuu fi kutaa tokko kan balbala hin qabne jechaadha. Kutaan keessaa balbala lamaa kun qarshii 10,000 nu gaafate jechaadha. Kan alarraa kan amma argaa jirtan kun qarshii 30,700 nu gaafate jechaadha. Baay'iftanii argachuu dandeettan, kaaree 19.5, kaaree 19 walakkaa kana qarshii 1,600 yeroo kanatti gabaa irratti kan ittiin hojjetamu. Walumaa galatti qarshii 30,700 nu gaafate jechaadha. Balbala keessatti kan argamuu fi alarratti kan argamu walumaa galatti qarshii 40,700 qopheessine nuuf geessuu ni danda'a jechaadha. Kanaaf daawitii mana kanaaf barbaachisu kan alarratti argaa jirtan kun balbala meetira 3 dheeratu tokkoo fi kan meetira 1 saantii 20 dheeratuu fi foddaan margaa jirtan kana walumaa galatti qarshii 6,000n nu geessuu ni danda'a jechaadha. Egaa itti aansuudhaan mana kana keessatti kutaawwan keessatti jecha, kutaa bultii keessatti shaaworiif manni fincaanii jira. Meeshaan mana fincaaniitiif barbaachisu qarshii 6,000, kan mana shaaworiitiif barbaachisu qarshii 2,000. Walumaa galatti ogeessa dabalatee keessa mana kanaatitti mana fincaanii shaaworii hojjechuudha qarshii 11,000 nu gaafata jechaadha. Akkuma guyyaa darbe viidiyoo guyyaa darbe irratti isinii hojjetetti qarshii 11,000 nu gaafata jechaadha. Maaliif, dhiifama, mana lukii 30s ta'e, 50, 60 ta'e, 75 kanas yoo ta'e, meeshaaleen achi keessatti fayyadamnu kan mana fincaaniitiif shaaworii tokkuma jechaadha. Kanaaf mana lukii 30s ijaaruu barbaaddan meeshaaleen keessatti isin gaafatan qarshii 11,000n geessuu ni dandeettan jechaadha. Mana kanas lukii 75 kanarratti qarshii 11,000 qopheessan isiniif gahuu ni danda'a jechaadha. Itti aansuudhaan mana fincaanii alarraa qaba isiniin jedhee jira. Mana fincaanii alarraan qabu qarshii 10,000n hojjisiisuu ni dandeenya jechaadha. Kanaaf meetira 6n, meetira 5 hamma 6tiin kan hojjetame jechaadha. Viidiyoo kanarratti quantityn yookaan immoo herreegni isaa kan hojjetame gadi fakkeenya meetira 5 hamma 6tti qarshii 10,000 nu gaafata jechaadha hojjisiisuu isaatti wal qabate. Maaliif, liishoon isaa liishoo manaa faana hojjetama. Kanaaf qonna isaatiif ta'ee ogeessaa fi wanta hedduu achi keessatti barbaachisu qarshii 10,000 nu gaafata. Kanaaf inni kun akkuma guyyaa darbee isiniin jedhe akka safety tankeriittis itti fayyadamuu dandeenya jechaadha. Akkuma jalqaba isarratti isin kaase, mana tokko tokko afoo isaa irratti safety tankerii gadi fageenyaan qotame mana fincaanii kan alarraatii fi kan keessa jiru shaaworii, bishaan shaaworii keessaa bahuu fi xuraawaan garaagara iddoo sanitti kan gatamu safety tankeriin afoo isaatti hojjetamuu danda'a jechaadha. Yookaan immoo kanas hin barbaannu taanaan, gaasii keenya qusachuuf jechaa fi humni keenyas hamma kana nu hin danda'u yoo ta'e, akka safety tankeriitti mana fincaanii alarraa kana fageessinee qonni hamma meetira 5, 6, 7, 8s qotuu dandeenya. Qonni akka safety tankeriitii fi alarrattis mana fincaanii shaaworii itti fayyadamuu ni dandeenya jechaadha. Kana gochuudhaaf qarshii 10,000n nuuf ga'a jechaadha. Egaa itti aansuudhaan manicha kana luukii 75 isiniin jedhee jira. Kanaaf yeroo kanatti gabaa irratti qorqoorroon tokko qarshii 270n jira. Mana luukii 75 kana, qorqoorroo 75 kana bituuf qarshii 20,250n qopheessuu ni dandeenya jechaadha. Kanaaf manicha kanaaf mismaarii gosa lamatu barbaachisa isiniin jedhee jira, akkuma viidiyoo darbe irratti ilaaltanitti. Mismaarii saanduqa 6 hamma 7 nu gaafata. Kanaaf qarshii 2,100 hamma 2,300tiin geessuu ni dandeenya jechaadha. Egaa kana qofa osoo hin taane ogeessatu jira, baasii ogeessaaf bahutu jira. Fakkeenyaaf dhoqqee kan dha'u jira, kan waalikii fi qorqorroo dhahus jira, kan garafus jira. Walumaa galatti ogeessaafis baasii kaffaltii kaffalamus gama kanaan hojjedhee isiniif dhiyeessee jira. Isaas isin biraan gahuudhaaf ni yaala jechaadha. Kanaaf akkuma jalqaba irratti isin kaase, dhoqqee mana kanatti dha'uun yeroo sadii dhahama isiniin jedhee jira mana kanatti. Kanaaf yeroo sadi kana kan dhahamu ogeessaaf yookaan immoo warroota hojii humnaa hojjetanii dhoqqee kana mana kanatti dhahanii qarshii 15,000 hamma 16,000 isin gaafachuu ni danda'a jechaadha. Maaliidhaa fi akka waliigaltee keessaniiti, naannoo tokko tokkotti baay'ee hamma qorqoorrootiin kan herreegatantu jira. Kaareenis kan herreegatan jiran amma baay'ina qorqoorroo luukii mana luukii 75 yoo ta'e, luukii 75 kan ittiin dhuftan herreega luukiin tokko qarshii 120 hamma qarshii 100n kan dalagamutu jira jecha. Naannoo naannootti akkuma qaala'insi jireenya naannoo sana jabaatuun gatiin isaas garaagarummaa hedduu qaba jechaadha. Egaa kana gochuudhaaf akkaataa waliigaltee keessaniitti itti aansuudhaan waalikiidhaa fi mana kana shawaatti rukutuudhaaf qarshii 40,000 hamma qarshii 42,000 isin gaafatuu ni danda'a jecha. Sunis akkaataa waliigaltee keessanii fi ogeessaatii. Kanaaf. Kaffaltiin ogeessi hundi fudhatu tokko ta'uu waan hin dandeenye, kun manoota ijaaraman fi ogeessota tokko tokko dubbisee kanarraa hubadheerraa kan ka'uudhaan jechaadha. Kanaaf kaariidhaanis yeroo herreegame hamma kana dhufuu kan danda'udha jechaadha. Qarshii 40,000 qopheessuu yookaan immoo 40,000 hojjisiisuu ni dandeettan jechaadha. Warroonni qorqoorroodhaan qarshii 10,000n isin dha'uu ni danda'a. Luukii 75 kana girgiddaas kan ijaaran isaanii, gubbaa isaas haala kana fakkaatuun qorqoorroos uffisanii biraa deemuu danda'an jechaadha. Kanaaf walumaa galatti qarshii 10,000n isin hojjechuu ni danda'an jechaadha. Kanaaf walumaa galatti ogeessaaf kaffaltiin kaffalamu hojii kamuu ta'ee, mana kana jalqaba isaarraa kaasee hamma xumuraa, seeraamikii galchuu, muka mana ijaaruu, dhoqqee dha'uu, wantoota kanaa fi kan kana fakkaatan, hojiiwwan humnaa mana kanaaf barbaachisan kan ogeessaaf kaffaltiin ogeessaaf kaffalamu qarshii 65,000 hamma 70,000 isin gaafachuu ni danda'a jechaadha. Walumaa galatti bittaa meeshaalee dabalate, ogeessaaf kaffaltii kaffalamu dabalate, walumaa galatti qarshii mana kana sadarkaa amma inni jiru kanarraan gahuun qalamii hin dabalatu jechaadha. Kanaaf qalamii duwwaa fayyadamuu dandeettani. Chaakii kan jedhamu jira, isas fayyadamuu dandeettu, sun akkaataa filannoo keessaniiti waan ta'eef inni sadarkaa hedduu qaba. Isas yeroo itti aanu qabadhee isin ni dhiyaadha. Walumaa galatti odeeffannoo viidiyoo kanarratti gatii qalamii osoo hin dabalanne jechaadha. Manni kun kan argaa jirtan kun lukkii 75 kan uumamti suuraa irratti argaa jirtan kun sadarkaa kanarraan ga'uu fi iddoo sharaan buleen jiru kanatti daawwitii fayyadamne, keessa isaa jiibsamii fi seeraamikiin galee, shaaworii fi manni fincaan keessaaf alarraan galee, walumaa galatti qarshii 320,500 hamma qarshii 340,000 isin gaafachuu danda'a jecha, qarshii 320,000 hamma qarshii 340,000 isin gaafachuu danda'a jechaadha. Naannoo tokko tokkotti meeshaaleen qarshii tokko, lama, sadi akkas garaagarummaa qabaachuu ni danda'an kan jedhe irraa qarshii 100,320n herreegni kana kan ittiin hojjedhe hamma qarshii 340,000 illee isin gaafachuu danda'a jecha, garaagarummaa qarshiin 20,000 jiraachuu ni mala. Kanaaf kuni baasiin kun yookaan immoo qarshiin kun bittaa lafaa osoo hin dabalanne jechaadha. Kanaaf herreegaan hojjedhe kanaaf wanti tokko wanti asirratti beekuu qabdan, herreegaan hojjedhe kanaaf herreega isin itti hojjisiiftan gidduu garaagarummaan jiraachuu ni mala jechaadha. Maaliidhaaf asirratti kan dhoofne, namni mana kana hojjetu yookaan immoo isin hojjisiisu shaayii laaqana nyaachutu jira. Wantoota garagaraa nyaataaf kabaasantu jira. Tiraanspoortii fe'iinsa meeshaalee yookaan baadiyyaa irratti bitamanii kan gara magaalaa galfaman yoo ta'e, magaalaa irraa suuqa dukaanaa bitamee iddoo hojii kan geeffamu, wantoota kanneen herreega dha'uuf yookaan immoo kwantitii itti hojjechuuf haalli isaa rakkisaa waan ta'eef, waan kanaaf akka of eeggannootti qarshii hamma ta'e ofoo qabaachuu qabdan jechaadha herreega hojjetame kanaan alaan. Egaa kana fakkaataa manicha kana sadarkaa kanarraan gahuuf qarshii 320,000 isin gaafata isiniin jedhee jira. Itti aansuudhaan gaafii takkas jirti. Manichuma kana wanta kana hunda hojjisiisuu osoo hin barbaanne waalikii isaa qofa hidhuudhaaf qarshii hammam na gaafata kan jedhee gaafate namni hedduun jira. Isas gamanumaan isinii deebisa gaggabaabsuudhaaf jechaadha. Manicha kana waalikii isaa hidhuudhaaf dhakaa qarshii 2,500 isin gaafata. Ashawaa mana kana waalikii isaa hidhuu fi ashawaan qarshii 2,000n isin gaha. Simmintoon qarshii 5,000n isin gaha. Harki ogeessa qarshii 5,000n isin gaha jecha. Walumaa galatti waalikii isaa hidhuudhaa fi qarshii 14,500 hamma qarshii 15,000 isin gaafata jecha. Walumaa galatti mana kana waalikii isaa hidhuu fi ogeessa dabalatee, bittaa meeshaalee dabalatee qarshii 15,000 qopheessan waalikii isaa hidhuu ni dandeettan jecha. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya, odeeffannoon guyyaa har'aa qabadhee isinii dhufe kana hamma hanga ammaa hordofaa jirtan kana. Viidiyoo itti aanuun odeeffannoowwan kana fakkaatanii fi odeeffannoowwan hedduu qabadhee isiniif dhufa. Kanaaf gaafii yoo qabaattanii fi yaadas qabaannan karaa koomentiitii fi gara lakkoofsa bilbilaa keenya isinii kenname, irra caalatti telegiraamii kennaan nu argachuu ni dandeettan. Waan gaafattan kamuyyuu gaafadhaa, gama keenya dhiyeessa, deebii haala isin barbaaddan isinii kan biraan kan ga'u nu waan ta'eef na hordof keessaniin baay'ee tokko galatooma. Viidiyoo biraatiin hamma walitti dachaanutti nageenyi keenya bakkuma jirtanis isin haa qaqqabu, galanni keessan guddaadha, baay'ee.